afaan hiriyyaa jechuun maal ta'a? Anaaf akka ganniitti, anaaf hiriyyaa jechuun fannoo Kiristoos mormarra hidhadhee jiru kan. Fannoo kana mormarratti hidhachuun geexii himeeti beektaa. Yoo du'e haga du'a dura sinii wajjin deema dha beektaa. Asirratti hidhachuu hin dandeenye. Hidhattee mormi muramee jiraachuu dandeessa. Miilarratti hidhachuu dandeessa. Miilli muramee jiraachuu dandeessa. Kuni muramee jiraachuu hin dandeessa? Hin dandeessu. Maaf mormarratti dhiirri deemna morma kooti fannoon koo jennee anaaf hiriyyaa jechuun saayiba jechuun fannoo koo kana morma koo jechuun ani dabarsee nama laadhuan gini namni si abdatan ani eenyuma caala nama abdatanii jira bar namni nama ta'eef miti dhugaa dubbachuuf ani oromoodhaaf qaaliidhaan saba koo biratti qaaliidhaan saba koo biratti kabajamtu uummanni kiyyana kabaja. Uummata Oromoo hunda keessaa nama dhabdadhe namani bakkee qabaadhee abdadhee jira. Gin maal gootarree yaa ijoollee nama dhabdatinaa? Homaa miti godhe. Barumsa isin? Sirriidha. Nama dhabdatinaa barumsa isin haa ta'u dhugaa. Nama keessanitti icciti. Waastanii ni matina. Kan garaa garaa. Akka uummata koo keessattuu gaafa micayyooni firri burtee sun duute waan jedhame tokko doon biidoo waraabeen jedhe. Odoo gannii na ziraattee rakkinni tokko irra ga'ee maalan godha jedhame namni suni dhugaan gaafa tokko qaamaan dhufee sirriitti haasaasiin jedha waan kana odoo wanti barbaade dhalatee bakka kanaa ba'een bakka ganniin jirtu dhaqa ittiin turte garuu akkasitti wasa gooti jedhee yaanne uumaa miti qaamaan godharree muddamti sitii jini beekte dhiisi garuu rabbiin bagasi gargaare gargaarsa rabbiitiin as ga'uun keetu iyyuu waan guddaadha siin jedha. Baay'ee tokko si jaalladha rabbi. Inni gumaan waan ayyoo jiraatu jechuuf jabduudha. Ani jabduudhaan ani ilaalee biyya Joordaanitti hoggaa san hunda hin hojjedhu natti tolee miti kanaan hojjedhe. Ani hojii dhiirri hojjedhee tan allaala. Akka dhiira sitti mudhii kiyya hidhadhee dooraan 250 argachuuf dawwanni kiyya dooraan 250 dhiyoo kan 300 naa godhan. Hoggaa 450 hojjedhu hojii ilma dhiiraa hojjedhee tanan. Qofforee tanaan kotokkotee tan bishaan obaase tanaan figii binnee figii hoolotaa binnee dugda koorratti baadhee tan figii san ataakiltitti naqee tanaan hojiin kiyya san. Mudaan biyyaa ba'e mul'achuuf odontee hin kaayyoo jiraachuuf biyyaa ba'an. Kanaafuu akkasumas qormaata kana nan darba. Kuni qormaata beektu waaqayyoo yeroo ta'u baay'eedhaan nama qoratu akka nama jaalatuun ganamtee qoramta. Takkaa maatiidhaan qoramtaa takkaammoo dhuunfuma keessiin sammuma keessiin qoramta. Kuni anaaf qormaataa, kuni anaaf gufuudha waan ta'eef gufuu sana jalaa kaastee imala kee itti fufta malee gufuun nadhee jettee dudubbetti deebi'uu hin dandeessu. Gufuun nadhee jettee lubbuu keessa irratti tarkaanfii hin fudhattu waan ta'eef anaaf kuni qallaadhi dhaggeen waayoo keessa biyyaa'ee ganni dhugaa rabbi dhiifamalleedha baay'ee dhugaa nu baay'een si taasisaa jechuudha dhugaa waa tokko kkoon dubbanne bar ganni dhugaa gubasiidhaati rabbi jeknaan ganniin ala bichaa miti keessa keessi keessi aamilee guddaa qabda dhugaa rabbi keessi kee jabina qabda dhugaa dhaxxaamitti as yaadannaqa ganni yewaaqa maaliif seete. Gubasiidha beektu. Kanamaarraan namni barate. Kutaa leenca jechuun ikkoo kanaabaa dhugaa rabbi. Ganni foon ala tooti namni tokkoffaadha. Bakka nuuf jiraadhu immoo sii jirra. Amma namni akkamitti akka asaamaa afaan hin diddiga. Asaamata afaan hin diddiga bara. Sigalee waamana afaan hin jiru afaan hin hoqqisa. Asaamaa miti kaani nama keessa'u nama namaaf fakkeenyaan. Sigalee asaamaa miti asaamaan afaan hin nyaate afaanumaan diddiga. Ani asaamaa miti kan duraa duuba laaleen dubbadha. Si jammaru maaltu madhibee waa'ee namaatis dubbadha. Kalli balli abibitti ani jira. Dhiisi ati amma hojii jalqabdee bakka dhiisa yuuti kana keessa baay'ee. Hojii keetti fufii ati bakka. Sin jedha inshaallah. Waan hunduu jijjiirama beekte. Galii koo akkam jirtu? Sirraa kun barnoota fudhannee jirra sila ta'eef namoonni kamiyyuu yaa akkuma jirutti hundoon barumsa nu taate jechuudha. Inni biraa waan isin walarraa barreeffamudha. Nama saqqila. Kan garaa haadhatee keessaa baatee jettee namaniin maaliif jennaan lubbuu? Maaliif nama amantaa? Anaaf tiijiin koo saayibummaa nuun ibsinu obboleewwan isii galee. Obboleewwan jechuun dandeenya. Hiriyyaa jettee hiriyyummaan ni ibsitu anaabishiin. Anaabishiin waa baay'ee waramooliin haasofni oolmaa baay'ee nama waliif oole. Sikii keessa nama saa sadi saa afur wajjin haasofnu anaabishiin sii galee.
namni akkanaa turte babaayee si dhaabe ani dogongortuu taa'ani dogongortuu dha nama annan dogongora biyya afaaraa ganii dhiisi bakka dhiisi darbee darbee walitti isa deebite na dhiisi saruu koo dhiisi shi ganii koo darbee irra deebite na sa'in bakka harkoo dhiisi shi saruu koo dhiisi dhiisi bakka dhiisi darbee na ta'e bira darbee bakka cufi galmee kanaa ijoolleen hedduutu si jaallatu namoonni hedduu si jaallatu dhugaa rabbii maaliif afaan kee keessa amaa bahu dhiisu sun dhugaa baay'ee waan guddaa dha beettee nama barate ta'uu kee ibsa maaliif iddoo tokko tokkooti aaree jechan taane ixifii deebisuu danda'aati moo waa tokko iyyuu deebisne dhugaa boochee uma callistee na ta'eef isa saniyyuuti dhugaa ijoollee biratti fudhatama guddaa kan argate siin jedha dhiisi hojii kee itti fufi baqa. Bakka amma araara weeraa beesin deebitanii gara biraa deebitanii maaf asoosiistanii bakka dhiisa wanti darbi tokko irra deebitanii asoosiistanii ammallee deebitanii wanta wantaanosii asoofte deebanii wannaasii waraabanii waan jedhan bakka lufe wanti darbe darbe araaramanii dhugaa. So rabbi daraja tana si kenne abiftiti yalaan akkatti ilaalu bashannani hojii kan kee dalagaa dhaatu ijoolle oduu waan dabare kee irra deebitanii naasofsiisinaa dhugaa rabbi kanaan sun dabaree jira. Ganni akkam jirta anus jedhu baay'ee dhufte be nagaa anus hin qaasine yaa rabbi fi abbagaa dha hojja keessaas akkam jirta mee ati waa'ee jireenyaaf jiru haasayati dhiisi waqqa oduu. Baga nagaa taate anis biyyi ture beektaa naammi jaawuf yeroo mana kan keessan haasawuuf naammi jaawuf yookiin daa'ima wajjin jiraa yookiin namoota mana jiru isaaniif si jedhise yeroo baay'ee seenee muuti. Wanta darbe darbe wanta darbe tokko jechuudha ofafoo deemu malee duuba gaddeebite onni jechuun itti bakka waan akkasii amma jira kenna mucayyoollee itti kaastanii mucayyoollee mataa dhukkubsina rabbiin dhaali gaafa gufuun qoreen wanni garaagaraa fuuldura namaa dhaabbatee akkanatti mul'ata namni garaa qulqulluu jechuudha dhuftanii too'i akkasii akkasii jettanii ittiin kaasina kaleessa waan waliin dabarsa waan isaan walii ta'an isaantu beekaa dubbii ittiin kakaasina kan garaa garaatu mucayyoo jajjabeessa nagaa gaafattanii intala mucayyoo jajjabeessa waan ittiin gargaartan gargaara jajjabeessa gabaa qabdii gabaa fidaafi namarratti sheer godhaafi gabaan ishee akka sirritti oofuuf godhaafi kana waan darbe fiddanii dhuftanii mucayyoo maa mataa dhukkubsita rabbiif jedhaatu haasa'uun dhugaadha waan isaanii kana gad hin kaasina rabbiif ishii wal beeka kanas. Rabbi immoo bakka gaarii nama maallaqa kiisii ofii keessaa baasee ta'ee nama gargaaraa dhufee bu'ee mimmaan tab godhee ana odoo ta'ee mimmaan hin buusu dhugaa akkasitti mimmaan ofii tab gootee kan maallaqa ishii baastee ijoollee biyya galchaa turte kanaafuyyuu waan akkasii kana keessaa fa'aa ta'u mucayyoo jajjabeessa ganiyyee baga rabbiin fayyaasi godhee nagaan bakka gaarii boqonnaa si kennaa fi mucayyoodhaa dhuftanii waan tuttuqinaa ta'u. Jajjabaadhu ani kanumaafin ol seene sinuma dhoowwuudhaaf an ol seene cincaalaa beekallee miti dhugaa dubbachuudhaaf meeshaas bitachuufi miti kanumaa dhaaba ani cincaalaa beeketti miti dubbiin tuttuqinumaaf an ol seene ganiyyee hoggaan erga waanuma tokko tokkoof na galchi meegisee tokko tokko dhugaa rabbi hedduutu akkasii jaaladhaasi kabaja naaf galatuufi fayyaa naa ta'i. Rabbii walii kadhadhaa waaqa walii kadhadhaa lafa jirtanitti bakka jirtanitti ishiin namaa dhaabbachaa turte sun ishii bakka gaarii jira kanaafuyyuu isaan amma haraallee haraaramanii walitti dudubbiin tuttuqinaa ishiis nagaa haa godhu kana qofaadhaa itti fufa haasaa biraa tabadhaa tole dhiifama garuu isinitti dogongore. Baga rabbiin immoo fayyaasii godhe akkanatti fataa jedhu duraanu fataa nama gootaati fataa jedhu ofirraa fataa godhe akkas namni qulqulluun
namni diimataan namni diimaan garaa keessa isaa gurraacha, namni gurraachi keessa isaa adiidha. Kanan beettani? Atujitu dubbii fiddeesin medhiyam. Ofuma akka kaastan ergin jijjiirte wanta dubaayi akkam ho'u qabbanaadha biyya dhuftirraa akkam waan kana haasa'i dhiisaa bakka wanta darbe gurraa.